Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleeyyan akkam jirtan nagaa keessanii hordoftoonni YouTube biiftuu Oromiyaa nagaa keessanii fayyaadha alhamdulillah. Har'a mana hin gabbee kun isin mul'atu jira. I qorralleedha qorri jalqabee amma hedduu akka duraanii sanii miti. Sanuma keessanuu mee gadi baheetiin ala kana lallaala jeetiin gadi bahee achumaanuu waan ajaa'ibaa takka argee wallah. Waan san immoo isiniif qooduufin dhufee haa qorri akkam isin biraame kana dura qorri akkami nu biraa qorri hedduu jabaatee jira dhugaa rabbi baay'ee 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 nama dhiba. Har'a wanni isin isin agarsiisuu deemu waan nama ajaa'ibu. Bakki an amma jiru kun jechu wallaahi duraan subhaanallah. Laal namni bakka taa'uu wal dhorka jechuun mataama guddaa yookaatu bakka ijoolleen itti taphattu fi bakka adda addaati hedduu mataama guddaa guddaa ture. Amma garuu sababa koronaa kanarraa kaka'e jechuudha. Safarri kana wanni takka hin jiru namni qo'imee isin agarsiisa. Kun olaala teessoo kana laa. Teessoo qullaa argitanii teessuma qullaa jira laa. Kun ola. Kun ola. Ahoo. Hin dhiyeessaa qabu. Kunoo. Kun ola teessoon akkuma jirutti qullaadha jechuudha. Kun ola. Subhaanallah. Namni takka irra hin jiru. Sodaatee jira jechuudha namni koroona. Itti bareeda la. Kunoo. Kun hundi teessoodha. Adiin amma agartuutti jirtan kun hundi isaa teessoodha. Bar duraan nama biraa mul'atu. Kunoo adiin akkatti mul'atu kun hundi teessoo qullaa kan namni irra hin jirre jechuudha. Wallah. Isinii galte? Koronaan kun addunyaa tana balleessee jira wallah laazim akka jirutti balleessee jechuun balleessi afaanii qofa osoo hin ta'in dhugumatti balleessee wallah diinagdee biyya hundaatuu gabbuuseetiin jira amma duraan laal gamasitti achi argu jirtani bakka bakka ijoollee itti taphatu san laal argitanii bakka ijoolleen itti taphattu kana duraan bar inuma mul'atu hin jee bar namni baay'ina namaati irraa kakaa'e har'a garuu namuutu hin jiru la wata akka namni hin jiru. Ijoolleen hin jirtu ammallee gizee balbalarraa seenyuyyuu duraan hiriira eeggannee seenna irra garuu wanni takka hin jirtu. Isinii galtee addunyaan akkatti babbaddee subhaanallah. Rabbi walaa qixxeessu gaayi wallah. Kattiin kun wanillee gabbahee daa'imman ijoollee warra bira dalaguu fideetiin dhufe. Achumaan qooyimee maaliif wannoo kana baneetiin maaliif xiqqishuu waan xiyyaa arge kana maaliif hin agarsiifne daawwattoota kiyya jeetiin achumaan xiqqishu isinii waraabee viidiyoo xiqqoo kana ajaa'iba gaa'ee kun addunyaan akkatti jirti waan isin ajaa'iburra waan akkanaati inshaallah keeri dhoorubbi jedhe. Mul'ata. Shukran shukran. As taa'ulleen hin ta'u jedha abboo poolisii. Poolisiin naaree as keessa taa'uun hin ta'u mukaan ati viidiyoo waraabuu miti naan jee bara. As keessa taa'uun hin ta'u. Waan ajaa'ibaati yoo biyyi namaatu. Fayyaa rabbii fayyaa. Mee maaliin godhee naaree qoy amma. Mushinfaa jedhaa barsanu mushinfaa mushinfaa maaliin godhee mee viidiyoo waraabe malee maal akkana jira hayaa daawwattoota keenya addunyaan akkatti tottolte babbadde hin jennu gaasila keeruma dubbanna tottolte jenna malee babbadde hin jennu qoy ammallee achi gad deemeetiin bishaan tokko sin garsiisa bishaan tokko dhufu jira bishaan saniin isin garsiisa qoy amma yeroo takka takka dabree dabree gadiin baha yeroo gadi bahetti viidiyoo xiqqoo xiqqoo isiniif hin mara akkasii waan jiru isin garsiisa inshaallah. Kun amma laa bishaan achi gad jira achi gad laa kunoo na booda duyda kiyya duuba kun achi gad bakka sanii dhaqu deema amma kunoo bakka ijoolleen itti taphattu fa'aa jira kunoo kanuma na hojii deema kanuma na hojii deema dhifama wajjin na hojii deema bakka bareedduu takkaa jira warreen Sababa koronaatii kara manaa gabbaasanii dhabdan. Na wajjin deema akkanumatti xiqqoo xiqqoo bakka babbareedu xiqqishu lafti tullee galgalooyitee jirti. Hedduullee mul'atu ta'us garuu haganuma isin agarsiisuu barbaade. Shaatira shaatira. Inti shaatira. Honoolaa bakka ijoolleen taphattu gartanii. Honoolaa bakka ijoolleen taphattu. Anillee har'a silaa ijoollee ta'anii gammada. Garuu osoo kufee akkamiin ta'a jee sodaadha. Qoomee takka irra taphadha anillee ol bee. Ana ana jaayya maaki. Mee intala tana wajjiniin taphadha anillee xiqqoo takka wajji. Wayyaa rabbii fayyamee eessaan gabbaa duba. Akkasii ka. Kunoo waan irra ijoolleen taphattu irra jira. Natti kolfinaallee ijoo nama guddaadha ijoollee akka ijoollee taphadde. Kunoo laala. Allah ajaa'iba. Kunoo laal tana xiqqooma tana irraa kufe. Xiqqishuma tana. Tas nama jedhu dhugaa. Baay'ee waan nama gammachiisu. Warri ijoollee qabdanillee ijoollee fidadhaa koottaa kun bakka bashannanaati qabna. Isinii taphachiisna ijoollee teessan. Akka feetanitti. Koottaa fidadhaa koottaa. Koottaa fidadhaa koottaa ijoollee teessan fidaa koottaa wajjin isinii taphachiisaa. Waan akka maallaqa illee hin fedhu akkanumatti isinii taphachiisa. Akkasi gaadoo fidattanii laa bakka kana faa taphachiifattanii ijoollee teessan qomee irra baheetiin isin agarsiisa ol bahee. Dhaabbadhu dhaabbadhu qoy. Qoy dhaabbadhu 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 dhaabbadhu. Ahuu kunoo amma waan keessa taphatan isaan keessa jira. Isaan booda qoy ka akka ijoollee sanitti asirra taa'ee Allahu akbar kufee kufee kufee. Kunoo la. Allah. It's not half taken.